atitti yaadeetu Musatu nu abbama dhagaadhaan dhoofne akka jamnu nama ejjeratti qabamte dubartii kanatu hojjetu argine jedhan. Yesuus immoo akkam ta'e? Akkam ta'e? Maal ta'e? Hojii gaarii hojjettanii matoo laqaan si godha hamsa laqaan si godha jedhe muudama dabalee moo gadi jedhe inni gadi jedhe bookee kun Yesuus attana dhufeera. Jaalala Yesuusin jaalladhee wanti biratti na hambise isa biyyi lafaa ittiin du'aadhee na dhaggeeffatu gadi jedhee naa fura. Gadi jedhee naa fura. Eessatti dhaggeeffatta beektaati Yesuusin gaafa biyyi harka dhiqattee waa ergee keessaa galtettee gaddu innoon dhufa. Kottami tajaajilu. Waama tettee dhagaama wayii akka nama qabateeru takkatti qabadhaa meeqatu. Dubartiin kun ejjerratti qabamte Museen immoo nu abbooma dhagaadhaan rukutaa jedhe nama ejjerratti qabameef dhagaadhaan rukutaa jedhe nu abboo. Gadi jedhaate. Ela amma ilaala. Kan ejjee dhufe eenyu? Isheedhaa kan gadi jedhe mooy hanga jedhe kan gadi jedhe akka keessa mirgaala isaa ilaame akkan jedhe waan saakkisaadhaa iyyuu qabu inni miilala asikii achi sikii qabuun jedhan iddoo jirtutti Waaqayyo gadi jedhe bookee hiikayee mee Waaqayyotu gadi naa jedha jedha ayyaati kana boodame abaqaabitee dubbachiifattu ati kana boodame fira kee keessaa birriitti laattee nama dubbachiifattu kana boodame tarii gargadaadhaate jettee ollaatti beeka mormaartu maaltu taale yoo jettan gad jedha ibboo keessa hiiku sana Yesuus dhufee gasii jedha. Chaapaan isinii godha amantiidhaan bal'ifadhaa irra keessan. Namoota baay'eetu kolfaan guutamu. Ela ittaan mallatteessa akka waan namni si qirqideetti namoonni baay'een hin kolfitu. Kolfa guddaatu ta'a. Kolfa guddaatu ta'a. Chaappayeera sirratti chaappayeera sirratti gammachuun daangaa hin qabne sirratti hin ta'a. Kolfa daangaa hin qabne sirratti abboomeera. Sirratti abboomeera. Sirratti abboomeera. Sirratti abboomeera. Calluma de kolfa nam. Calluma de kolfa. Namoota gaddaa turantu kolfaar. Yerti yeroo kolfaati. Yes, today is ours. Kolfi kun kolfaa hafuuraati. Isa walirraa citu. Waaw. Yesus. Kolfa dhagaan jira sababa. Mau mata buste den. Harka garuu fataa itti kolfaa. Haleluuyaa. Bara-baraan isa sirraa fuudhamu miti. Baga gammadde dhaqiita. Baraan kolfaa fi Ameen. Gaddi sitti hin dhufin. Ameen. Harka ol tiree Waaqayyoodhaaf ulfina fida. Waaqayyo ko madda burqaa nagaa ko ulfaadhu gooftaa ko. Waaqayyo ko madda burqaa nagaa ko ulfaadhu gooftaa ko. Waaqayyo ko madda burqaa nagaa ko ulfaadhu gooftaa ko. Waaqayyo ko madda burqaa nagaa ko ulfaadhu gooftaa ko. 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 Paulos
sillaasi hoo garalkan walakka manadhaa keessatti waaqa waaqessanii hidhaa saba hundaa hoo gooftaas toofure nagaa kan deebisu si malee eenyure Paawuloosiif sillaasi hoo garalkan walakka manadhaa keessatti waaqa waaqessanii hidhaa saba hundaa hoo gooftaas toofure nagaa kan deebisu si malee eenyure Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Ani beeku gooftaa si malee kan lubbuu koo waadanaaf galee Alaazar du'eetu guyyaa afur buleedha foolii reeffasaatis baay'ee ajaaheera Maartaaf Maariyaamiisoo abdii kutaatanii waan godhan dhaabanii hin boo'u taa'anii Alaazar du'eetu guyyaa afur buleedha foolii reeffasaatis baay'ee ajaaheera Maartaaf Maariyaamiisoo abdii kutaatanii waan godhan dhaabanii hin boo'u taa'anii Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Gooftaan garuu qattisaa dhaqee imimmaan isaanii si jarraa haqe Madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa Yesuus Jaalallee jaallatamaa koo sin jaalladharraas baruus Nagaa natti naaf laattee kan biyya lafaa miti Kan baraa baraati malee kan mul'ate baduu miti Yaa madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa Yesuus Jaalallee jaallatamaa koo sin jaalladharraas baruus Nagaa natti naaf laattee kan biyya lafaa miti Kan baraa baraati malee kan mul'ate baduu miti Waa'ee lafaatii biratti hojjetamee waggaa 2001 keessatti qabame Giseenaa gaa ta'uun na hiisiisa Lafichim Giseenatti ka'u Dhonqolaa natti hojjete Isa dhiisaa rakkoon qabu Diqqabaminaa Nu caalaan hojjetanii Isinii galeeraa kaakayu Naa gatuu hin turtaa jira Xonqaayii isaan caaluudhaan Dhugaa Waaqayyo walitti baana baran Ishi kana booda halkani weerarteen baatu ati qullaaqe Isin akaakayyuu kootii hafuuraan taana ilaala Ishi isina salphise miti Saatii kana jalqabee bee Yesuusin nagaa isinii laaddeef Akka gootan yeroo galtan mana keessan balbalaa kaasaati Boroorra firfirsaa malaan qassedhaati Firfirsaa balbala keessatti deebi'aa ollitaa maqaa Yesuusin jedhaati ollitaa Galgala kana hirriba furdaa raftu immaammaan faa giddii isin tumanii isin kaasu ganam Sammuun kooyyuu tureera zabanammaa waggaa 5 siqeera baay'ee guddaadha. Amma nagni konna salphate gaariidha. Ammoo shibuu waan narraa jira amma